Dooktor Gizaachoo Teessoo bakka kanan nu affeeru Jaal Hussein mari'achiisaadha. Kaartaa maastar pilaanii Finfinnee dhugaadhaan maal akka fakkaatu Dooktor Gizaachoo Teessoo asiin duras bifa adda addaatiin dhugumaan waan jiru bifa beekumsa qabuun nu ibsaa turanii karaa adda addaatis karaa reediyoo faallee interviyuu isaanii baay'ee dhaggeeffachaa turre qaamanis nu keessatti argamu beekumsa guddaa irraa arganna. Jaal Hussein daran. Tole, hundi keenyaa magaasitti argamne fincilli diddaa gabrummaadhaa yoom akka eegalame maal akka ta'e himamees jira ni beekna. Kanaaf asitti argamuu keessaniif galata qabdan. Dhaamsa lamaan isinii qabu odoon gara Dooktar Gizaachoodhaa isin dabarsine. Kan dura jaala keenya amma nuyi biratti hin argamne Jaal Mahammad Ahmed dhibamee dhukkubsatee hospitaala ciisee ture. Waan asirratti argamuu hin dandeenyeef walgahii kanaaf akkaan dhaamsa isaa dabarsuu natti himee kana quba qabaadha. Kan itti aanu ijoollee deebisaa hin argatin qofti dhaamsa laalu. Namoonni as jirtan ammatti namoota as jirtan wajjin mammari'adhaati rakkoodha wanni jettan katarreessitan mootummaa Noorweey laalee deebisaa argachuu fi dhabuu irratti jechuudha. Rakkoodha kan jettan waan shanan takka. Yoo san caalees 10 odoo hin caalle cuunfaati wal mari'adhaa yaada waliin dhufeetu gaarii fi hin jedhu. Namoota as hin jirretti illee himaati Mokonninii fi Abrahaamitti yoo isin dabarsitan gara isaaniitiin argachuu hin danda'an. Maal fidaa maal irrisaa ammaan tanii hin beeku garuu rakkoon jirtu maali? Ani hin beeka rakkoo ammoo akka nama rakkoo san keessa jirutti hin beeku. Abdiitu anarra beeka, Alamuutu anarra beeka. Isaan ilaallata waan ta'eef. Kanuma. Gaa kanatti aansee magaalaa Finfinnee ilaalchisee Dooktar Gizaachoon ammaan dura walgahii guyyaa gootootaa irratti bara 2013 ibsee ture. Akkasumatti illee televizyiina Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork irratti dubbateetu ture inni beekanii. Magaalaa Finfinneedhaa ilaalchisee Apiriil keessa irraa eegalee rakkoo uumamte namoonni beektanii uummanni Oromoodhaa, barattoonni Oromoodhaa, barattoonni yuunivarsiitiidhaa fincilanii sosso'anii akkam akka godhan argine. Handura rakkoo Oromoodhaa, handura qabsoo Oromoodhaa, handura bilisummaa Oromoodhaattis taatee mul'achaa jirti Finfinneeni. Finfinneen hin tuqamtuu jechuudhaani kana ilaalchisee ibsa bal'aa inni nuu kenna kanarratti waliin jedha. Kan biraa waan Ibraahim Reefuun kana tuqe tokko odoon hin tuqne bira dabruu anis hin barbaanne waa'ee irreechaa ilaalchisee namoonni akka hedduutti ilaalaa jiran. Qormaata isaa ilaalchisee balaa akka anaatti kan hin godhu hayyoota Oromoodhaatii fi warra amantiitiif dhiisee ammatti irreechi riizistaansii Oromoodhaa kan Oromoo hunda walitti qabu. Oromoon eenyummaa isaa keessatti ifarsu warri Habashaa bishaanitti amanan, tullutti amanan kan hundaan san tullutti miti tulluu fi bishaan san waaqa uume rabbii uumetti amanan. Kanaaf Oromoon tokkummaa isaa bakka itti wal jabeeffatu nama miiliyoona 3 ol hajji Suudii Arabiyaadhaatti. Hasan caaluutummaan kan Oromiyaa dhaloonni haaraanis namoonni geeyyiinis itti fittisu ta'ee handura qabsoo Oromoo ta'ee jira kunis asumatti ilaalamuu qaba. Kanatti aansee egaa hayyuun keenya Dooktar Gizaachoon akkaataa yeroo kanneen keessatti barnoota gahaa kanan abdiin qaba. Ani hoggaa hedduu hoggaan fi waa dubbadhu fi waa yoonii fi bakka sa'aa eeguudhaa kanarra na dubbatan sa'aa san bakka san bira dabarsuu hin fedhu. Dooktar Gizaachoon akkasumatti san kabajanii deeman jeen amana. Sa'aan nu kana daqiiqaa meeqa 30 na fakkaata hoggaa irraa. Akkasii miti? 30. 30 sanirra ni caalchifne yoo ta'e ammuma walii himnee hurmata Walii kan duudhaa fiduu nurra jira. Yoo san hin taane immoo Dr. Gizaachoo hoggaan dhaabee dhaabii isa jechuun kana qofa hin fuudhanii. Kana naa hubadhaa. Bakka sanatti dimokiraatawaadhaan diktaatara naan jedhan namni waltajjii gaggeessuu irratti. Diktaatara ta'ullee hin fedhu ammoo seera eegsisuun yoo kaasan nama godhu taate sanumaan filadhaa. Fayyaa. Akkuma beekamutti waa'ee master pilaanii yookaan karoora waliigalaa karoora waliigalaa kan Finfinnee ilaalchisee akkatti dhiibbaa Oromoo fi qabeenya uumamaa irratti qabu kan jedhu kana gabaabsinee ilaaluu yaalla. Hamma naa danda'ametti technical word yookaan jechoota professionii keessaa bahee hamma naa danda'amutti jechoota waliigalaatiin akka communicate gochuu yaalla. Maaliif karaa injineringii, karaa arkitekcherii, karaa urban planningii kana ilaalle namoota waa'ee muuxannoo isaa fi yookaan professionii isaa beekaniif malee namoota ittiin dogoggorsiisu. Akkuma namoota keenya amma biyya keessatti tajaajila Finfinnee irraa qabu, guddina Finfinnee irra jiru aanaa naannoo Finfinnee jiran irratti akka facaasuu barbaadan, guddina akka guddisuu barbaadan, guddina jedhaniitu sitti himu duubni isaa guddina miti. Misooma jedhanii sitti himu duubni isaa misooma miti. Magaalaa guddisuu jedhu magaalaa guddisuu otoo hin ta'in occupation ammas weerara sanatu isuma duraan jalqabe sanatu itti fufee jira. Namni keenya magaala guddata jedhee ilaala malee weerara akka ta'e, occupation akka ta'e, colonization akka ta'e namni keenya hubachaa jiru. Namni keenya baay'een isaa magaala magaala jedha malee colonization jedhee ilaalaa hin jiru. Maqaan ittiin uf jijjiiranii ittiin keessa dhokatanii nutti mani guddina magaalaatiin master pilaanidha. Garuu colonization, urbanization jedhamee urbanizationiin kun akka haala bishaan guutuu tokkotti biyya fudhatuutti biyya liqimsuu danda'a magaalli gaafa guddatu. Magaalli fakkeenyaaf Ameerikaa keessaa fudhanne naannoo East Coastiitii kaasee hamma Westitti Ameerikaatti magaalli walitti qabatee guddata. Gaafa guddatu walitti qabatee walitti qabatee bal'atee qabeenyi caccabsee waa hunda caccabseetu deemaa jechuudha. Haala biyya keenyaa Finfinneen baay'ina akkamiitiin, fiigicha akkamiitiin, ispiidii akkamiitiin lafa Oromoo akka inni garboomfachaa jiru akkasiin ilaaltanan barbaada asirratti jechuudha. Meetirii 2 iskeeliin isaa achirra taa'eera. Fageenyi 0 kaasee hamma 2tti deemu suni kiiloomeetirii 2. Mee safartuu kana fuudhaatii asirraa hamma dhumaatti meeqa ta'a? Sun 2 yoo ta'e inni asaanu 2 ta'a. Inni achi immoo 1 haa jennu. Walumattiin isaa walii gallisaa asii kaasee dhumaa kaasee bahaa kaasee Finfinnee bahaa kaasee hamma dhiyaatti dhiyaa kaasee hamma bahaa Finfinneetti kiiloomeetirii 5 qofaadha. Miillaan deemama yeroo sanatti makiinaan hin barbaachisu miillaan bahanii galanii hundumaa galama jechuudha. Yoo akkasitti immoo ilaalle yoo baay'ate baay'ate 3 yookaan immoo 5 hin caalu jechuudha. Amma walumaa galatti iskuweer kiiloomeetirii 20 hin caalu jechuudha. Amma gaa kanarraa kan hafe kuni bara 1909 American Geographical Society fi warri ekspertoonni Italii maappii sana hojjetanii agarsiisuu yaalanii turanii. Walumaa galatti inni sunis gaafa ilaallu hamma taate falmiitu jira ture biyya lafaarratti. Finfinneen kun maalinni magaalaadha moo gandadha viileejiidha kan jedhudha. Lakkii warri Awurooppaa baay'een isaanii warri adiin baay'een isaanii magaalli kun lakkii ganda xiqqoodha malee magaala miti. Magaala jedhamuu hin geenye jedhanii dubbachaa turan jechuudha. Gaafa sana maali warri seetilaroonni dhufanii Minilik fa'aa nama keenya keessa galanii nu wajjiniin wal fakkaatanii ganda fakkaateetu jira ture jechuudha. Akka viileejiitti dhufanii Lafa qabatan jechuudha. Hamma sana qabatanii bal'isanii gaafa deemanii lafni suni ittuma baay'ataa deemee kanaan ga'e jechuudha. Gaafa ilaallu mee ilaala wanni kun Addis Ababa jedheetu biraakeetii keessatti Finfinneedha han inni jedhu. Maqaa dhumti isaayyuu bara sana hangalmaa'ee akka namoonni baay'een Finfinnii jedhaniitu baasaniiru jechuudha. Isaantu barreesse warri faranjiitu barreesse jechuudha. Finfinnee adda bilisummaa Oromoo fide namni jedhan jiru. Namoonni baay'een reefuu dhufeen jedhan jiru. Inni kaan beekaa itti uumame jedhan jiru. Garuu bara sana kan hojjetame jechuudha. 1897 kan hojjetame maappiin Finfinnee jedheetu galmeessaa ture jechuudha. Kanatti aansee ilaala wanni jiru kuni naannoo hora Finfinneeti. Irri keessi naannoo dhagaa araaraati gararraan suni jechuudha. Kunoo kana kan jiru ture. Kanarraa kanaaf kana kuni amma magaala Finfinneeti magaala jedhama jechuudha gaa akka isaanitti waamanitti warri nu koloneeffatan jechuudha. Kanaa ala kan jiru Oromoodha. Kanayyuu isaan qabatanii Oromoo irraa buqqisanii qabatanii lafa horaa sana kanadha. Isaatii alitti kan jiru Oromoodha ture jechuudha. Lafa horii, lafa qote. Waan illee aktivitiin Oromoo. Kuni ani miti an fuudhee Guugiliitu tireesii godheera. Finfinneen 1973 hamma diimaa sana gahaa ture. Finfinneen har'a 2010tti har'a yoona eessaa eessa ga'eera waggaa 10tti hammam akka inni bal'atu Google Earthiin akka inni fuudhee wanni godhe dhugaadha. Hammam guddate kun hammi kuni Oromootu irra ture. Har'a afaan Oromoo dubbata dur afaan Oromoo warri dubbatu kun 1973 asitti afaan Oromoo dubbata ture naannoon kun. Aadaa Oromoo qaba ture, amantii Oromoo qaba ture, kumsaafaa badhaasaafaa turre ture. Ilmaan Oromoo abdii qabu turani kanarratti lafarra kanarratti dhaala abbaa isaarraa dhaala akaakilee isaarraa argachuuf abdii qaba ture. Yoo dhaala hin qabdu ta'e jenereeshiniin inni itti dhufu waan ittiin jiraatu hin qabu jechuudha. Amantiin sun hin jiru jechuudha. Hawaasni asirra jiru kun akka aadaatti akka soosaayitiitti walootti waan qabatu tokko qaba ture. Walootti aadaa qaba ture. Afaan qaba ture. Akka walootti waan uffatanii deemantu tokko jira ture. Jarri kun gaafa bittinnaanii asirraa bahanii inni akka walootti waliin qaban sun, inni aadaan irreessaa sun, inni amantiin isaanii sun, inni akka Oromootti Oromummaan sun akka biyyaatti social integritiin suni cabeetu bade jechuudha. Walirraa bahee jechuudha. Kuni kana agarsiisa jechuudha. Lafni kuni lafa akkasumatti tola irraa fudhatame. Compensationiin hin kennamne, waa tokko hin kennamne jechuudha. Kana waa kaasnu maal tuna yaadachiisa jettanii aadaa, seenaa, akka amantii, akka afaan Oromoo, akka uumama lafa kanarra jiru yoomiyyuu taanaan lafa kanatti deebisuun hin danda'amu tasuma. Akkasitti salphaatti deebisuun hin danda'amu. Akkasumatti immoo ilaaltan akka malee speedii velocity speedii guddaadhaan daddafinsa guddaadhaan guddachaa deema magaalli kun jechuudha. Nama tokko hin arginu har'a achi keessatti namoonni bara sana qotachaa turan, namoonni lafa kanatti horii horsiisaa turan, namoonni lafa kana keessa jiraachaa turan Oromoon har'a eessa ga'aniin isaanii hin beekamu jechuudha. Kaan Wallaggatti, kaan eessatti, kaan eessatti. Waan si dhibu namoonni asii ka'anii deemanii dur warra durii inni Arsii deeme Oromoon Arsii Minilik wajjiniin nu gorbanfachuu dhufanii waraana Minilik ta'anii dhufaniiti as qubatanii jedha Oromoo asirraa humnaan buqqa'ee deemeeru. Miilaan deemanii Finfinnee irraa ka'aniitu Baalee bu'anii ijoolleen isaanii dhufanii gaafa ijoolleen isaanii karaa irratti inni dhumu dhume gaafa faamiliin tokko buqqa'ee deemu mee hubadhaa ilaalame nama karaa hamma kana deemanii Baalee ga'uudhaaf karaa hamma kana fagoo deemanii Wallagga ga'uudhaaf nama meeqa fixa jechuudha. So kuni maal ture jechuudha. Uummanni kuni hammi kuni gaafa buqqa'ee deemu Akka nama saayilensarii irra kaa'ee qawwee namatti dhukaaseetti dhumani malee nam tokko hin beeku jechuudha. Uummanni inni buqqa'ee deemullee ijoolleen isaanii har'a baay'een isaanii maaliif uummanni kun buqqa'ee achi deemanii maaliif namni showaa tokko dhaqee warra showaa kana jedhu malee maaliif dhufee achi dhufe maali rakkinni isaa akkamiin achi dhufee jedhu san namni beeku hedduu xiqqoodha. Namni beeku hedduu xiqqoodha. Dhufuu isaanii malee nama meeqa owwaalaa du'aa nama meeqa achi ga'e maaliin akka achi ga'anii mootiiviin isaan irraa buqqa'an namni beeku illee amma xiqqoodha. Inni amma continuously ammayyuu ittuma fufee mee gatii lafa gullallee fi gatii lafa arbaa gugguu ilaalame. Inni arbaa gugguu dhaqee namichi inni arbaa gugguu lafa itti dhiphise inni gullallee dhaqee isa lafa arbaa gugguu irratti lafa dhiphise jechuudha. Inni gullallee irraa dhaqe immoo waa hunda kasaaree lafa gatii guddaa qabu seenaa isaa dhabe, amantii isaa dhabe, loqoda afaan isaa dhabe, integrity isaa dhabe, sosaayitiin suni akka inni jirutti gosa sana dhabne gosa gullallee, gosa galaan, gosa maal jedhu balbala Oromoon beektu gosa gosa sana diigameetu deeme jechuudha. Gaafa gosni tokko diigamu akka walootti waan uffatee deemu sana jira. Isa sana gatee deema jechuudha. Ganda sana identity isaa gatee deema jechuudha. Maqaa fi identitiin Oromoo eenyummaan Oromoo lafatti walitti hidhaa jira. Gaafa uummanni tokko akka walootti buqqa'ee deemu identitiin isaas wajjin buqqa'ee jechuudha. Eenyummaan isaas wajjin buqqa'ee jechuudha. Isa sanatti eenyutti gaafatamaa, eenyutu itti rakkachaa jira, har'a sana deebisnee sana ijaaruu dandeenya moo akkamii moo isuma deebisanii ijaaruu waan biraa. Sana dhaabuu danda'uu qabna. By hook or crook dhaabbachuu qaba Finfinneen bal'achuu hin qabu. Oromoon utuu bulcha ta'ellee Finfinneen dhaabbachuu qaba. Kana caalaa magaalli achirratti bal'achuu hin danda'u. Bakki sun devastate godhee uummata balleessee lafa sanarraa balleessaa jira. Kana booda Finfinneen achirratti abbaan fe'iyyuu haa bulchu. Oromoo miti waan haa bulchu gahe. Kana booda urbanizationiin achirratti hin barbaachisu. Mee isa dhufurratti ilaalla. Kana ilaalla. Egaa akka ilaaltanitti maappii Oromiyaan argitu. Maappiin Oromiyaa nuti beeknuu fi maappiin wayyaaneen nuu kenniteettu amma kanarraa caccabsanii caccabsanii karaa keessaa karaa alaa caccabee dhume kana fakkaata. Finfinneen waan magariisuu sana xiqqoo akka dootitti mul'atu sana ilaalaa kana akka inni itti jiru jechuudha. Amma maaster pilaaniin suni sanarratti deebisee maal godheera? Finfinneen sanarra jira. Amma koonyaan kun distriiktiin Oromoo jechuudha. Hammi kun naannoon kun jiru dugdaa fi booraan jedhu kun naannoon kun naannoo Arsii keessa jirudha jara keenya. Shawaa keessaa fitee naannoo Tuulamaa keessaa fitee gara Arsiitti dabalatee keessaa dhumeera jechuudha. Kana dabalateetu maal siin jedhu naannoon kun naannoon ammatti naanna'anii jiran kun Finfinneen isa diimaa sanadha isa jedhu sana maaster pilaanii isaanii irraa fuune kana. Maaster pilaanii sanarraa fuune kan ilaallu kuni maal jedhanii guddina magaalli Finfinnee qaburraa argachuu carraa sana isaan kanaaf kenninaa jedha. Maal inni guddinni Finfinneen qabu tajaajilaa jedha. Oke tajaajila Finfinneen qabu maalidha? Karaadha. Karaan Finfinnee meeqatu karaan hojjetamee beeka. Dhoqqee isaa isuma argitanidha. Biriijii hin qabu, riqicha hin qabu, karaa gaarii hin qabu, bishaan gaarii hin qabu, elektiriikii gaarii hin qabu. Kamina Finfinneen inni dabarsee konyoota kanaaf kenna. Onoota kanaaf eenyuun sarviisii maaliitiin inni kenna? Sooree sarviisii qaba. Mana fincaanii har'a bishaanitti gadi gadhiisu, akaakiitti gadi gadhiisu, sabbatatti gadi gadhiisu. Qaba sarviisii sana dhaahan inni jara kanaaf kennuu barbaadu. Hin sobu. Sobadha. Sarviisii tokko otoo hin ta'in lafa fudhachuu, lafa gurguruu. Kana booda immoo mee maal akka ta'e walumaan hubachuuf deemna. Garamitti akka inni deemu ilaala. Maaster pilaanii kana gaa waliin qindeessinee guddina magaalaa maalii misooma magaalaati kan jedhamu dibbeen reebamu jechuudha. Garuu in reality maaltu akka itti deemu amma argitu jechuudha. Egaa maaster pilaaniin isaan baasan suni kana fakkaata. Gariinsaa lafa qotisaati, gariinsaa lafa paarkiiti, gariinsaa lafa wanniiti. Kana ilaalanii kunoo kana guddina Finfinnee jedhaniitu sitti mee ilaala. Maal jechuudha kun? Amma anumaafuu sirriitti hin galu. Waggaa meeqa nama ilaaleef, in fact nan beekaa, waan inni jedhu nan hubadha. Nama keenyaaf kana itti agarsiisaniitu kunoo kana maaster pilaaniini kanaan guddinni dhufaa, misoomni dhufaa, waa tokko dhufa jedhanii sitti soba. Kunis kanumadha. Distriktota sana itti dibanii, qalama adda addaatti, halluu adda addaa kanatti dibanii babbareechanii, kunoo kana fakkaataa, guddinni kana fakkaataa, kana karoora qabnaa, kana abjuu akkasiiti siin jedhu. Amma halluun irra dibame kuni, naannoon kuni nama Oromoo tokko consider godhee hin jiru. Waa'ee aadaa Oromoo namni lakkaa'eeru hin jiru, kana keessa gasheeru hin jiru. Waa'ee amantii Oromoo kan kana keessa gasheeru hin jiru. Waa'ee qorqalbii Oromoo kan kana keessa gasheeru hin jiru. Opinioniin Oromoo nutoo kana goona, yaadni Oromoo maal fakkaata magaalaa kana yoo akkasitti guddisnu jedhanii namni gaafateeru hin jiru. Yoo waan guddina ta'e maaliif si dhoksamee nu duubatti haasa'ame? Eega fixanii booda maaliif nutti dhufanii nutti? Maaliif kana eega fixanii booda finished product isaa kana akka siiliitti fidanii, akka dizaayiniitti, akka waan lafarra kun kana duuba halluu kanarra lafarratti yoo imagine gootanii, lafarra inni jiru qotee bulaan suni, lafni Oromoo suni, tulluun Oromoo suni, seenaan Oromoo suni eessa dhaqeetu isaan kana irratti halluu dibatanii dhufan? Sammuu isaanii keessaa uumanii kana kana goonaa, kana lafa qotisaa goonaa, kana lafa warshallee goonaa, lafa jireenyaa goona jedhanii dhufanii sammuu isaanii irraa uumaniiti. Lafarratti garuu realityn jiru suni considering goone jechuudha. Hin lakkoofne jechuudha. Lakkoofsa keessa namni gasheeru hin jiru jechuudha. Namni Oromoon tokko maal akka inni fakkaatu hin ilaalle jechuudha. Mee ilaala, suni wanni mallattoo mana qophii Finfinneeti. Sun immoo kan Oromiyaati. Erga nuti lola kaasnee booda, erga Oromoon lola kaasee booda, erga Oromoon didee booda, lakkii, waan kana waliin mari'anneetu hojjenne, maaster pilaaniin kuni Finfinneenis keessaa qaba, bulchiinsi Finfinneesi, bulchiinsi Oromiyaas keessaa qaba waan jedhan ilmaan Oromoo gowwoomsuuf alaabaa lama achirra kaa'an jechuudha. Hubadhaa. Alaabaan sun achirra han taa'e unuun nu gowwoomsuuf malee ummata Oromoo sagalee Oromoo hin qabu. Warri alaabaa sana qabatanii deemanii sagalee Oromoo illee hin qaban. Garri caaluun isaanii shumataan achirra taa'aniiru. Garri caaluun isaanii Oromoo illee miti. Garri caaluun isaanii rakkina Oromoo irraa quban qabani. Garri caaluun isaanii warra ilmaan Oromoo ajjeesisanidha. Biyya lafaarratti namni maaster pilaaniif jedhanii bookeellee ajjeesu. Maaster pilaanii, by the way, eegumsa naannoo, qabeenya naannoo hin tiksa malee hin ajjeesu. Bookeelleen ajjeesu jechuudha. Bookeen pilaanii qaba. Tika mataasaa qaba. Raachi tokko tika qaba. Boofni achirra jiru tika qaba. Bineensi achirra jiru tika qaba. Mukni achirra naannoo sanarra jiru tika qaba. Garuu jarri kun nama ajjeesaa dhufanii jechuudha. So tokko kana. Egaa mee isa dhufutti yoo laalla ta'e, inni amma isaan maaster pilaanii sila inni akka tuqaa tokkootti achirratti mul'achaa ture, har'a akka bifa roozii fakkaatu sanaan inni mul'atu suni kana fakkaateetu akkasittiin kutaa adda addaa akkasittiin ilaalamaa jechuudha. Yoo kana laallu, afaan har'a maappii Oromiyaa yoo ilaaltani, maaster pilaanii booda, maaster pilaanii akka isaanitti karoorfatan booda, inni magariisuun kuni naannoo warra afaan Amaaraatiin hojjetanidha. Finfinneen afaan Amaaraan hojjeta. Finfinneen ho'aa keessaan bal'achaa deemu karaa gararraa naannoo Dabra Birhaanii fi naannoo bulchiisa Amaaraa wajjin wal argata. Asirraan naannoo Guraagee fi sabaaf sablammoota kibbaa wajjin wal argata jechuudha. Suni maal walitti fida? Official language warra kibbaa fi afaan Amaaraa sadanuu isa Finfinnee keessatti hojjetuu fi isa naannoo afaan Amaaraatiin hojjetu sana walitti fidaa jechuudha. Kuni maal agarsiisa? Maal argitamu? Oromiyaan lamatti cabeetu argamaa jechuudha. Aadaan gidduu sanarra jiru aadaan Oromoo achirraa badee, afaan Oromoo achirraa badee, qabeenyi Oromoo achirraa, Oromoon achirraa badee waa tokko seenaan isaa achirraa badeeti kana argitu jechuudha. Egaa amma namni ani isin dhibaa jiru akka dubbiin kun akka cimaatti ilaalaa jiru jechuudha. Oromoon kana booda bilisummaa gaafachuu danda'a. Independence gaafachuu danda'a. Waan kun isinitti haa ilaalu. Mee ilaalaa isinumti yaadaati ilaalaa. Waggaa 10 dura Finfinnee keessan teessanii Adaamaa deemaa jedhaniitu Adaamaatti baasaa turan jechuudha. Maal qabu turanii isaan gaafa sana isa kanarratti hojjechaa turan jechuudha. Nuti kana hubachaa hin jirru jechuudha. Amma kana lamatti camsanii rakkinni keenya maalidha? Gaafa Finfinneen lamatti cabe maaster pilaaniin kun waggaa 20 keessatti kan inni jiruurra oolu ammayyuu gariinsaa jiruurra oolaa jira. Qorqalbii Oromoo irratti maal fida? West Oromiyaa fi East Oromiyaa jennee gaafa sana adda baane jechuudha. Oromoon akka tokkotti ka'ee biyya isaa